birri kana lakkoofsa tokkorraa maaltu jirti asirraa kun mul'atti miti lakkoofsa tokkorraa send money dha qarshii ergu qarshii nama barbaanne ergu dandeenya jechuudha siibii birrii kana qarshii erginaa jechuudha eessatti erginaa gara baankiitti ergu dandeenya jechuudha gara send money birrii ergu karaa lamaan dandeenya jechuudha tokkoffaa gara akkaawuntii baankiitti ergu dandeenya lammaffaan immoo baankii irraa gara baankiitti erguu hin dandeenyu siibii birrii irraa birrii erguu hin danda'amu jechuudha. Eessatti ergina? Kan biraan immoo gara siibii birriitti isin ergina. Siibii birrii irraa gara siibii birriitti erguu hin siibii birrii nama biraa irratti erguu hin dandeenyu jechuudha. Nama biraatti siibii birrii irratti galchuu hin dandeenyu. Akkasumas maal galchuu hin dandeenya? Gara akkaawuntii Awaash baankii barbaanne baankii kamittuu jechuudha erguu hin danda'amu jechuudha siibii birrii irraa. Faayidaan siibii birrii tokko kanaa jechuudha asirratti mul'ata kun. Inni kan biraa inni lakkoofsa lamarra jiru kun immoo waa inni cash out goona CB birriirraa. Cash out jechuun immoo qarshii baasu jechuudha. Qarshii haala kamiin baafanna? Karaa lamaan baafanna kanarraa. Qarshii karaa lamaan baafanna. Karaa inni tokko karaa kaardii malee jechuudha. Cash out jechuun kun asirratti isin mul'ata. Kaa'eeraa cash out. Kun karaa lamaan tokkoffaan karaa ejentiitiin. Mattaqaa keenya geessinee manuma baankiitti baafachuu hin dandeenya. Mattaqaa geessinee tiraanzeekshinii isaa barreeffannee mobaayilii irratti hojjennee jechuudha. Tiraanzeekshinii isaa barreeffannee geessinee baafachuu hin dandeenya. Inni biraa inni baay'ee bareedaa jedhamu immoo baay'ee bareedaa wanti ammayyaa wanti bareedaan isa kana jechuudha. Maal gochuu ATM tu hin fudhatiin iccitii ATM malee ATM baadhannee tu hin deemne maashinii baankii bira deemne jechuudha. ATM maashinii deemne. Suma balbala irra jiru jechuudha. Lakkoofsa iccitii dijjitii 6 qofa guunne dijjitii 5 qofa guunne birrii baafachuu hin dandeenye jechuudha. Maal keessaa isa cash out jedhu kana keessaa jechuudha. Cash outiin faayidaa guddaa qaba. Waan ammayyaa fideef jechuudha. Namni tokko ATM kana jalaa badee jechuun hin barbaachisu. Yoo badees waan tokko yaaddoon qabu. Maal yoo qabaate? Yoo CBN yoo kana qabaate jechuudha. Simmintar baasa baattiidhaan galee baafachuu hin danda'a birrii isaa jechuudha. Cash out bakki jedhu waa lama baadhatee jechuudha. Cash outiin kun. Kashaawatiin asirratti agartan kun waa lama baadhatee jira jechuudha. Kashaawat kaardii malee ATM malee lakkoofsa iccitii qofatti guunnee lakkoofsa iccitii dijjitii 6 hin baafanne jechuudha. Adeemsii kashaawatii godhanu asuma gidee seendi gootu. Misiin lammaffaan kun tajaajilis qarshii baafachuu ATM malee jechuudha. Dijjitii isaa 6 asii kennaa gideetti mana baankiin deemiin maashinicha kana biree yeroo deemtu kashaawat. CB birr transaction kan jettu jirti achirra teessee bilchaatti achirra bakka kana tuttu jechuudha. Kaardii maleessa kan ta'e jechuudha. Kaardiles yookaan immoo cash out CB birr kan jedhu jira. Baankii hundarra garuu hin jiru. Baankiin tokko al tokko teelee birrii kenna al tokko immoo CB birrii kaardii malee hin kenna jechuudha. CB birrii kaardii maleessa. Baankii tokkorraa baankii hundinuu qabaa yeroo tokko baankii hundumarraa addeen tokko teelee birrii qofa hojjeta. Ani jechuudha. Kan CB birrii hojjetu maal ta'a? Isa lammaffaan ibsaara ammoo waan jechuudha. Kashaawwati isa lammaffaadha. Akkas ni galuuf jechuudha. Kashaawwatiin lammaffaan ATM malee jechuudha. Itoo ATM baadhinee hin dhaqin asumarratti mobaayilii keenya irratti waan hojjetamuuf hojjennee wanti nu hojjennu tokko CB keenya irratti miseejii nu galu jira. Miseejii sanarraa lakkoofsa iccitii baafannee iccitii sana guutii lakkoofsa iccitii siin jedha achumatti gadi deemsa jechuudha. Ala guutu lakkoofsa mobaayilii keemmoo guutu jechuudha. Waa lama qaba. Lakkoofsa mobaayilii guuttaa achumarraati gaafata jechuudha. ATM maashinii marraa. Bakka faayidaan CB birrii tokko kana jechuudha. Inni kaan namni duruu beeka. Isa sadaffaa baay'ee eertaayimii jedha. Eertaayimii bituun namni kamuu sagalee hin bitataa sagalee qilleensaa bitachuu dandeenya jechuudha. Karaa ejentiitiinis baay'ee guddisadha. Meeshaa addaas bituu dandeenya. Isa lammaffaa kana jechuudha. Isa lakkoofsa 4 irra jiru jechuudha asirratti. Mul'atan lakkoofsa 4. Baay'ee guddaa jechuun meeshaa bituudhaa suuqii adda addaatti bituudhaa innan malleen jalqabanii maaliifuu gabaabumatti irra caalaa isaa isa lammaffaa kana hubachuun gaarii jechuudha. Kashaawwatiin kaardii malee birrii baafachuu hin danda'ama. ATM malee jechuudha. Baay'ee kan nama dhibu isa kana jechuudha. Kan nama ajaa'ibu isa kana akkaawuntii fi ilaaluutiin maqaa jijjiiruudhaa waa tokko amma kanaa miti jechuudha. Kana barreeffama kanaan lafa kaa'eera jechuudha. Haala kanaan inni arfaffaan baay'ee eertaayim sagalee qilleensaa bituudha. Meeggaabaayitii bitachuudha. Baalaansii ilaaluudha. Piinii jijjiiruus maalirra jira kanirra jira jechuudha.
بقى غباومت سي بي بري فايدا مالك سارغن نوينه فايدا ني غدان كاردي مالي رني اي تي ام مالي اتو بانكي رني هري رين اباتين جتورا اكاونتي قبنورا اكاونتي دراني ات دبر فني ثن راچو مالتيني اسرتي لكوفسي تشتي مسكرامي سجيتي نوغلكون غيامي قفطرا غو ساعتي دمي افروفترو لندا دران دقيقه كوشني افتري امو ساعتي مي كافي ساعتي ادو دمي افروفترو لندا كداف 847 فايدا باي يقبلتشو 847 سي بي بري فايدم كاردي ملي بافتو ني ايت مين كني بدير ني جيكمنچو منروفتين جيكم ايت مين منو جلاحتو لندا تنجابا رتينيا لكوفسا كان يوتي غرو نمانو دقي دو باسچو انديجچو نمت لكينو باسو اندا بريكاي عليك مين باسا على اما كانتي كلاف سي بي بري الى تشيتي قام تنما فك بدي يا دچو سي بي بري كتي باچو اندي سي بي بري كسا كارديبا اي تي ام ملي باچو اندني يچو اي تي ام ملي اي تي ام تون بالتين اركد وادي ملي لكوفسا تشيتي كفل ديجيتي شانسل سموتي قبني وكار كتي بري فني اشي اتش تصافنچو ماشين رتي ماشي بريتنا نيغنا وانا ججو يقبا بقى اما لكو سو وايلي غوتي جرا بري هم اجدت انا غوتي سينجلچو بري يودي بلما تدي بلما اني بريت بري بلما لكو سو واسا سدت مي سدي فتمي جاني لكو سو وايلي تنغو ناتچو لكو سو وايلي غوني بريچ غوني اچرا غافتچو يروبايي بانكي ابيسينيا جباتينو كنويندا بانكي ابيسينيا وان كسيتي بانكين دونو جتا كرو كيسغل نمچن كو نما غافچو برباچچو كنا فايداني سا اكسنا متولچو باي وان متولدا اي فايدا سي بي بري على كنان اي سي بري فايدا مكمچو وانا ميار في كيسا سي بي بري باي فايدا باي يوكابچو تكنولوجيا مر نو في كيسا سي بي بري فايدا مري دارا سي بري تيلي بريس غاري سي بي رين كان نمري بو اوفلاين يوجتا انترنتين بربادو چو كنا كنا باس